Naannoo Hararitti dhiyeessiin bishaan dhugaatii qulqulluu fi fedhiin hawaasa naannichaa walgituu dhabuun yeroo dheeraaf komii guddaa jiraattota naannichaa ta'ee ture. Rakkoo kana hundeerraa furuuf piroojektiin bishaan dhugaatii RR ijaarsisaa xumuramuun hojiitti kan gale yoo ta'u, piroojektichi rakkoo hanqina dhiyeessii bishaan dhugaatii duraan ture kan hir'ise ta'uu dubbatu jiraattonni. Ati dura jechi haaneeti dhugu jirre bishaan cirracha keessa. Kanuma jechuun oolan amma egaa mootummaan nu bidde kana dhuunfa jechuudha rakkina bishaaniin irraa eeganii jiran jechuudha. Haraawwee ganama odoo isaan takka hin geenye deemeetiin ilaalaa ija biidoo takka fidee dhufe. Hagguun fide biidoo xiqqittii san dhangeessu tortora laga keessaa kan fincaan qabuun haadhadhee ibidda irra kaayee danfa godhadhu. Amma alhamdulillah kan hubaasa leen haa galatoomu haa galatooman. Hulaati gidiroo kun okkan nagayyaayitiin. Itti dhugee irraa nyaadhee bishaan qulqulluu jiraachuu jira. Piroojektiin bishaan dhugaatii RR birrii miiliyoona 224 oliin hojjetamuun hojiitti gale kun rakkoo duraan ture kan furedha. Akka waliigalaatti magaalaa keessattis akka parsantii 50 irraa gara dhibbaatti illee deebisuu baannu karaa 77 asirraa RR akka harkatu goonee jirra jechuudha yeroo ammaa kanatti parsantii 30 gafaa yoo jiru akka tilmaamatti. Diriidhaa irraa fi ifa baatii irraa akka argatu goonee jirra. Piroojektiin bishaan dhugaatii RR dhiyeessii bishaan dhugaatii aanaalee baadiyyaa sadii fi magaalaa Harar kan duraa caalaa daraan kan dabaludha. Erga piroojektichi tajaajila kennuu eegalee iddoowwan duraan tajaajilli bishaan dhugaatii adda ciccitee turetti bishaan dhugaatii argataa akka jiranis dubbatu. Piroojektiin RR haaree eebbifame kun. Naannoo Hararii warra Jogola warra magaalaatiif sirriitti fayyadama lamuu itti fayyadamee itti gammada jechuu yaada. Piroojektiin kun RR kun eegalee rakkoo hedduu nurraa furee jechuudha. Bishaan akka gaariitti argachuu jira. Hoogganaan abbaa taayitaa bishaanii fi dhangala'aa naannoo Hararii obbo Diinii Umar piroojektiin bishaan dhugaatii RR kanaan dura guyyaatti bishaan dhugaatii meetir kuubii 2,500 oomishaa ture wayitammaa bishaan meetir kuubii gara 7,000 ol guddisuun danda'ameera jedhu. Katamaachin batalee RR laayimii maxaa wahaa. Magaalaan keenya hojii piroojektichaa babal'isuuf hojjetameen wayitaa ammaa piroojektii guyyaatti bishaan meetir kiyuubii 7,000-7,500 oomishaa jira. Kun immoo oomisha bishaanii dachaa lamaan akka daballu nu taasiseera. Majumaraalee sinnaamarti nabaruun maxxanxoo haa. Atis kan xiffalaa cimmaranaal maalaadha. Naannichatti dhiyeessiin bishaan dhugaatii fi fedhiin hawaasaa ammas waliin getu jedhu obbo Diiniin rakkoo kana furuuf ammas hojiileen piroojektoota bishaan dhugaatii babal'isuu gaggeeffamaa jiraachuu kaasu. Yeroo maxxanxoo haachi masaafaa piroojektuun. Piroojektiin bishaan dhugaatii babal'isuu kun guutummaatti rakkoo bishaan dhugaatii fureera jechuu hin dandeenyu. Kanaafuu ammas hojii itti fufinsa qabu nu gaafata. Wayitaa ammaas iddoo duraan bishaan irraa argannu bulchiinsa dire dhawaatti boolli bishaanii lama qotamaa waan jiruuf oomisha bishaanii daran ni dabala jennee hojjetaa jirra. Pireezidaantiin naannoo Hararii obbo Ardiin Badrii rakkoo bishaan dhugaatii naannichaa karaa itti fufinsa qabuun furuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jedhu. Kanaafis piroojektiin jallisii RR Ibaadaa hojiin qorannoo gaggeeffamaa jira kan jedhan obbo Ardiin Badrii piroojektichi wayita xumuramutti fedhii dhiyeessii bishaan dhugaatii qulqulluu hawaasa naannichaa kan guutuudha jedhu. የሐረሪ ክልልን የመጠጥ ውሃ ችግር ዘላቂነት ባለው መልኩ ለመቅረፍ rakkoo bishaan dhugaatii naannoo Hararii karaa itti fufiinsa qabuun furuudhaaf tumsa qaamolee hundaaf barbaada. Kanaafis mootummaa federaalaa waliin hojjetamaa jira. Qaama hojii kanaa kan ta'e hojiin qorannoo piroojektii jallisii RR Ibaadaa gaggeeffamaatti jira. Piroojektiin kun wayita xumuramu waggaa 40-50 fedhii bishaan dhugaatii hawaasa naannichaa guutuu danda'a jennee yaanna. Yoo haa fi laabot. Liyaarra gaaf gadi bayyanam ewwan liyaarra gadi jiraatu.